عن حذيفة بن أسيد رضي الله تعالى عنه وأرضاه قال: كنا اطلع علينا النبي صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر الساعة، فقال: ماذا تذكرون؟ قال: يا رسول الله، نذكر الساعة. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها لن تقوم حتى تروا قبلها 10 آيات. ثم ذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الدخان والدجال وطلوع الشمس من مغربها ونزول عيسى بن مريم ويأجوج ومأجوج وثلاثة خسوف، خصف بالمشرق وخسف بالمغرب وخسف بجزيرة العرب، وآخر ذلك نار تخرج من قعر عدن تطرد الناس إلى محشرهم. وفي رواية: نار تخرج من اليمن أو من حضرموت تطرد الناس. وفي رواية: تحرش الناس إلى الشام، أو كما قال نبينا صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya ka Islaamaa kabajamoo kan taatan, bakka jirtanii salaamni Rabbii qilleensarraan lagaa fi gaara qaxxaamuree isin bira haa ga'u. Sagantaan har'aa sagantaa mallattoolee qiyaamaa gurguddoo ganaa dhufu deeman haasawa. Guyyaa tokko Hudhayfata ibn Usayd radiyallahu ta'ala anhu wa ardaa, ergamaa keenna sallallahu alayhi wa sallam, rasuulli bareedaan addunyaa, ashraful khalq, afdalul khalq, ahsanul khalqi, nabiyyuna sallallahu alayhi wa sallam, Hudhayfaa bira dhufee, jamaa tokko waliin jiran, Hudhayfaa ibn Usayd, "Maadhaa tadhkuruun? Maal haasawuu jirtanii yaa Hudhayfaa?" jedhe rasuulli sallallahu alayhi wa sallam. Faqaaluu: "Nadhkuru saa'a." Waan qiyaamaa haasawaa jirra, oduu qiyaamaa akka walitti haasawna jette sahaabaan. Ergamaan Rabbi sallallahu alayhi wa sallam, "Innahaa lan taquuma," qiyaamaan hin dhuftu, hin dhaabbattu, "hattaa taraw qablahaa 10 aayaat," qiyaamaa dura haga mallattoolee 10 agartanii jedhe rasuulli sallallahu alayhi wa sallam. Mallattoolee qiyaamaa gurguddoo haga 10 agartanii malee qiyaamaan hin buutu jedhe rasuulli sallallahu alayhi wa sallam. Thumma dhakara addukhaan. Rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam jalqaba maal dubbate? Addukhaan, aara dubbate. Sagantaan keenya arra kanumarratti xumura. Aara, aarri kun jalqaba ya'tii min assamaa, jalqaba samiirraa dhufa. Fartaqib, fartaqib yawma ta'ti السماء بدخان مبين يغشى الناس هذا عذاب أليم. Jalqaba samiirraa dhufa, ilma namaa kana guutuu hin haguuga, haga mana akka mana balballi cufamee, maskootiin cufamee, ibiddi keessaa boba'utti jedhan. Subhaanallah, aarri guutuun mana keessa wal gahu takka akkas Rabbiin addunyaa guutuu godha, haga namni harki isaa kana fuudhee addarra kaahee akkana wallaalu takka. Subhaanallah, dhufuu ta'a. Aarri kun jalqaba bakki inni bahuu fi biyya Makkaa jechuun ni jira, walaakin qawlii sun sahiihaa miti. Fula inni bahuun gara aduun baatuun kanaan dhufa, addunyaa tan guutuu wal gaha. Subhaanallah.